Isiin suuraa Alam Nashrahitti aanteeti. Reefu waylun likulli humazatin waan isiin itti aantee buute hin dubbanne, akkasumatti haftuuti. Wal Asriin suuraa Alam Nashrah eega isiin buute itti aantee buute suuraan tun. Aayan isii 3 jenne, lakkoofsni tartiiba isii 103ffaadha jenne. Adaduma ol oofnuun lakkoofsa irdhisaa deemna haga 1ffaa geennutti. Isiin tuni suuran tun, suuran Wal Asrii tuni, jecha 14 qabdi. Jecha 14 qabdi. Wal Asri jecha 1, inna 1, al insaani 3, lafi 4, khusrin 5. Aayanni gartee lamaan kuni jecha meeqa ta'e? Jecha 5 ta'e. Aayanni boodaa sunilleen jecha meeqa ta'a? 9 ta'a. Walitti meeqa ta'a? Jecha 14 ta'e jechuudha. Kan amma isin hime gartanii miti. Wal Asri jechuun jecha 1. Inna jechuun jecha 2. Jecha 1 ammallee. Al insaani jechuun jecha 1. Lafi jechuun jecha 1. Khusri jechuun jecha 1. Aayanni lamaan kun jecha meeqa wal ta'e? Jecha 5 wal ta'e jechuudha. Aayanni boodaa sunillee jecha 9 ta'e, jecha 14 qabdi. Qubee 70 qabdi. Qubee 70 qabdi. Wal Asri fakkeenyaaf yoo jenne, waaw, alif, laam, ayni, saad, ra, jecha 6 ta'e, qubee 6 ta'e. Akkasumaa miirana qubee 6, waaw, alif, laam 3, ayni fi saadi fi ra'a 3, 6, qubee 70 qabdi jechuudha. Waan kana qabadhaa. Illee fayyadamaa, namallee barsiisaa. Anillee booda isin gaafadha baay'ooti. Ayyee. Duuba. Subhaanallah. Suuraan tun xiqqoodha ammoo. Agartu. Suuraan isirra xiqqoo beeku. Naaxiinaan garuu irra xiqqoo. Qul wallaahu isirra xiqqoo ani hin beeku. Naaxiinan Qur'aana irraa suuraan irra xiqqoo isii qubeen isii maal jenne? 42 jenne. Qubee isii 42 jennee dubbanne, jecha 15 jennee dubbannee jirra. Tun duuba qubee 70 taate, sun 42 taate. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jechallee haga isin hin himne, qubee isiillee haga isin hin himne irra utaale gaafa sana. Isinillee nan gaafanne. Insha Allahu boru fa'a na gaafadha yeroo beektu. Duuba suuraan tun xiqqoo tahuu isiitiin wajjin irra suuraa mu'jizaa qabdu Qur'aana keessatti. Suuraa irra mu'jizaa qabdutu isiidha. Abba fedhe suuraa kana dalagu yoo jedhaniin suuraa xiqqoo sana dalagu. Halkan kana guutuu yoo suuraa kanarraa isinii haasawe, anummaan suuraa kanarra fixuu hin danda'u irraa haasawe. Namuu suuraa kana haga dandeettii isaa irraa fassara. Akkuma Rabbiin aqlii nama wal caalchisee, haasawa namarra walii kennee, ilmii walirra bal'iseen namuu waa fassara. Gariin namaa wal asri ma jedhee, innal insaana jedhee irruma waan xiqqoo xiqqoo takka irra kaayeetuma dabruun mala. Sahaaban lama yoo wal agarte, gariin isaanii waytaa wal argan yoo wal gorsuu fedhan suurama tana walitti qaqqara'an. Suurama kana kunilleen qara'ee irra waa dubbatee dabra. Suuraa isaan gorsaaf qabantu suuraa tana. Imaamu Shaafi'ii waan jedhe radiyallahu rahimahullah, osoo Rabbiin Qur'aana irraa suuraa wal asri malee buusuu baate silaa ragaaf namaa geettiya. Suuraan tun suuraa Islaamummaa jabeessiturraa tokko. Wanni addunyaa tanarra jiru marti baaxil, nama Rabbitti amane malee. Ka amanee gaarii dalagee, haqa walii dhaamee, obsa walii dhaame malee. Mee anuun fassara. Yoo an fassare insha Allahul kariim qoma tiyya Rabbi naa haa bal'isu, arraba kiyyallee Rabbi gartee diriiraa naa haa godhu, waan an dubbachuu fedhullee walitti Rabbi naa haa qabu. Anuu fassaruufuu jira insha Allahul kariim. Duuba. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Wal asri salaata asriitti kakanne yaa Rabbiin kakadhe jedha. Wal asri yeroo asrii sanitti kakadhee jedha. Lamaan hin jedhe lachuu hiikaa bareedu. Ammoo wal asri zamana yoo jenne zamana dhufaa fi dabraa zamana kalee ka ammaa ka eeganaatti deeman zamana akka kadhe yaa'e. Waa hunda maaltu irra jabaa jedhanii wal gaafatan. Waa hunda wanni irra jabaa, waa hunda irra wanni jabaa zamana irra jabaa. Zamana jayna nama godha. Zamanattu beekaa nama godha. Zamanattu arjaa si godha. Zamanattu mootii si godha. Namni kalee mootii wayita Rabbiin zamana san irraa fuudhee aangoo irraa darbe siin wal qixa. Ka kalee Rabbi duniyaa itti kenne san jabaa wayita Rabbiin duniyaa irraa fuudhe laafaa. Namni kalee gartee dargaggeessa ka akka ajaa'ibaatti waa beeku wayita dulloomee zamanni isa dulloomse waan takka faayidaa hin qabu. Zamana waa hundarra jabaa. Zamana ammoo Rabbi garagalche. Rabbillee waan jedhe ilmi Aadam na arrabsaa bar. Akkamiin na arrabsa? Yasubbu dahra zamana arrabsa. Wa ana dahru ana ka zamana olii gadi garagalchu. Hin taane barri kun nu, hin taane amanni kun nu, hin taane baatiin tun nu, hin taane guyyaan kun nu jedhe akkana jedhe. Hogguu kana arrabsu ana arrabsee bar. Na arrabsullee mallee ana ka ammoo kanatti waa garagalchee zamana kana gartee ol fuudhu, zamana kana gartee beela godhu, zamana kana rooba godhu, zamana kana nagaya godhu, zamana kana sodaa godhu, ka olii gadi waa oofu, ka waa garagalchu eenyu anaa. Duuba Rabbiin zamana dhufaa dabraa, zamana tolaa fi badaa, zamana quufatii fi zamana beelaa, zamana sodaatii fi zamana nagayaa, zamana qubsumaatii fi zamana baqaa, zamana halkaniitii fi guyyaa hunda bakkuma takka waliin qabee wal asri an zamana jirutti kakadhe, zamanumatti kakadhe, yerootti kakadhe, yeroo olii gad deemtu tagartee jijjiiramaa deemtu tawaa jijjiirtu itti kakadhe jedha. Zamanni lama. Zamana yoo dhageenye waa lama. Waa lama yoo jenne mee haasawallee as keessa barattanii. Zamana yoo jenne amma waa lama ta'a. Waa lamaan zarfu zamaanin wa zarfu makaanin jedhani. Nama akkanumatti taa'ee isin haasa'utti jira. Waa kitaaba wayiillee harkaan qabu. Ammoo ilmi Rabbiin qoma ilma namaa kana keessa kaaya. Haga dura Qur'aana irraa qaraanii kitaaba irraa qaraanii egas ilmiin qoma namaatti. Duuba zamanni kun lama. Zamanni lamaan abbaan fedhee waa haasa'uuf ka'ee bakka lamaan kanatti deebisa. Bakka lamaan amma isin himuu hedduu kanatti deebisa. Tokko zamana yeroo yookaan baratti deebifta. Takka bakkatti deebifta. Fakkeenya yoo isin hime gaafa Itoophiyaa jiru jetta. Gaafa Naayiroobii jiru jetta. Gaafa an Riyaad jiru jetta. Gaafa an Ameerikaa jiru jetta. Gaafa bakka akkasii jiru jetta. Waan bakka ati jirtu yoo ati Riyaad jiraatte gaafa ati Riyaad jirtu sun haasawa gaafas yoo kaafte Riyaadiin sun waa hunda ammatti waan gaafa sana ati taatee hunda of keessaa qabdi. Gaafa Itoophiyaa jiru yoo ati jette gaafa ati Itoophiyaa jirtu jechuun ati kaafte sun waan gaafa ati Itoophiyaa jirtu hunda of keessaa qabdi. Borsaa jechuun borsaa hogguu isin jedhu san maal jedhaniin baagii waa namni keessa kaayatu ka waa hunda keessa baadhatee ati deemtuun sani jechuudha. Takka bakka deebisuu. Lammataa hoo yeroo deebiftu. Yerootti hogguu deebiftu gaafa akkasii san yoo jette bara Haile Sillaasee yoo jette takka gaafa bara 2000 san yoo jette takka gaafa lola Badrii san yoo jette takka gaafa akkasii akkasii yoo jette zamana deebifte. Zamana gaafa gartee 2000 sanii gaafa 2000 san eessa jirtu eessa jedhan gaafa 2000 san achi jira. Hayyee nu haasa'u gaafa sirraa xarra goote waan san boodaa hunda haasoftee waan san duraa hunda haasofte. Haasofni namaa hundi yeroo bakka lamaan kanatti deebi'a. Takka bara deebi'u takka bakkatti deebi'u. Bakka illee isin hime gaafan achi jiru jette gaaf tokko gaafa warri keenya achi jiru gaafa achi achirraa kaafta. Takka hoo gaafa bara akkasii akkasii bara gartee lakkoofsaa sanirra Waa hunda kaasa. Lamaan kana if keessaa qaba wanni haasawamu hundi. Duuba lamaan kun martuu zamana jedhama. Zamana gaafa nu achi jirru, zamana bara akkasiisan yoo jedhe, wal asri an zamana dhufaa dabratti kakadhee jira Rabbiin akka amma reefu beekne kanatti. Eega kakadhe zamanni kun akka tokkotti hin taa'u. Zamanni kun jijjiiramaa deema, olii gad deema. Kuun ni kasaara, kuun ni milkaawa. Kuun ni durooma, kuun ni hiyyooma. Kuun ni shuumama, kuun ni shaarama. Agarta? Kuun ni booya, kuun ni gadda. Ka kalee ari'an ardha ni ari'a. Ka kalee baqatu ardha ni baqata. Ka kalee karee ari'u ardhan baqata. Ka kalee kadhatu ardhan kadhatan. Akkasitti olii gadi oofa. Duuba innal insaana ilmi namaa hundi lafii khusrin hongoo keessa jira bar khasaaraa keessa jira ilmi namaa kun. Wanni ilma namaa tahee Aadamii fi Hawwaa jidduu bahe marti bar if quban qabu zamanni kun deemutti jira umriin isaa irdhachutti jira namuu gara aakhiraa gara qabrii deemutti jira eega garaa haadhaatii bu'e bar khasaaraa keessa jira ilmi namaa kun if quban qabu halkan kun waa irraa dhisaa jira guyyaan kun waa irraa dhisaa jira khasaaraa keessa jiraatu waa if quban qabu akka jirutti namni khasaaraa keessa jira bar. Illa alladiina aamanuu warra amane malee, warra Rabbitti amanee qalbii isaaniitiin islaamummaa fudhate malee. Warra Rabbitti amanee Allaahan tokko jedhee Muhammad ergaa isaati jedhee iimaana qabatee arkaana islaamummaa shanan qabatee arkaana iimaanaa jahan qabatee 11 ihsaana tokkoffaa qabatee darzana waa 12n san waliin qabate malee. Waa 12n kana nama waliin qabate malee. Waa 12n warra Rabbitti amanee Islaama tahe. Arkaana Islaamummaa shanan, arkaana iimaanummaa jahan walii 11 ihsaana tokka. Ihsaanni arkaana ta'uu qabdi itti dabalate. Waa 12n kana warra qabate malee marti kasaaraa keessa jira. Wa amilu saalihaat warra qalbiin amanee Rabbi dhugoomsee, ergaa dhugoomsee, kitaaba dhugoomsee, nabiyyoota dhugoomsee, maleykaa dhugoomsee akkasitti kana fudhatee qaama isaallee waan gaarii dalage, waan Rabbi irraa eegu, salaata salaatee, soommanee, zakaa kennatee. Laali akkana yoo jennu waa 70 70 bakka tana keenna walitti meeqa ta'a? 14. Kudhanii waa 73 73 as keenna meeqa ta'a? 146. Akkasiimi wanni shari'aan irraa dhoowwitu, wanni shari'aan itti ajajju waa gugurdoon waa 73. Wanni shari'aan irraa dhoowwitu gugurdoon 73 meeqa ta'a walitti? 146 ta'a. Yoo an dogoggorellee na qaba. Fakkeennaaf reef waa xiqqoma dura 12 isinii hime. Tokkoffaa Rabbi tokko jettee amanuu. Maleykaa isaatti amanuu. Ergamtootatti amanuu akkas akkasitti gad lakkaawe. Salaata, soomana, zakaa, hajjii, haadhaa abbaa keetii tola ooluu, amaanaa, dhugaa dubbatuu, adlii, nama lama jidduutti qixa taatee yoo waa itti dalaguu, tola namaa ooluu. Sii galee? Akkas akkas jihaada godhuu, ilmii baratuu, dikrii godhuu, qur'aana qara'uu. Agartaa gam waan ammaa gad lakkaawwe kana waa qaanfatuu akkasitti oo fi ati waan silaa yaadattu ka shari'aa islaamaa itti ajajju 73 gurdoon. Waan shari'aan islaamaa irraa dhoowwitu 73 Rabbi shariika godhuu, lubbuu namaa ajjeesuu, haqa yatiimaa nyaatuu, zinaa godhuu, farshoo dhuguu, horii yatiimaa nyaatuu, dhala nyaatuu, intala qulqulluu gartee maqaa badduu hin qabne maqaa badaa irra kaayuu, egalee dhara kijiba namarra keettee cubbuun waan namaa kakattee duniyaa tee hin tahin fudhatuu, duniyaa tee hin tahin fudhatuu, akkas akkasitti oofi lola dhayxee jihaada dhayxee irraa baqatuu. Jihaada dhayxee irraa baqatuu, daangaa ooyruu namaa, mana namaa daangaa itti tarkaanfatuu, waa hatuu, kijibuu, nama hamatuu, akkas akkasitti oofe. An amma haga tokko irraa tuqe, 73 shari'aan irraa dhoowwite, 73 gugurdoo shari'aan islaamaa itti ajajje warra dalage. Wa amilu saalihaat akkas warra waan gaarii dalage, waan shari'aan islaamaa itti dhoowwitee fi shari'aan islaamaa itti ajajjee fi waan shari'aan islaamaa irraa dhoowwite hundaa waliin qabatee, walitti ammatee ka deemeen malee. Watawaasaw bilhaqqi, warra haqa walii dhaame malee. Warra haqa walii dhaame malee. Haqni irraa olii Rabbiin tokko jechuu. Maa khalaqna samaawaati wal arda wamaa baynahumaa illaa bilhaq. Samii tanaa fi dachii fi waan jidduu kana jiru nuti waan uumne haqaaf malee. Haqaaf malee Rabbiin jedhu sun samii fi dachii akka Rabbiin keessatti tokkochoomuuf malee hin uumne. Haqni irraa oli Rabbiin keessatti tokkochoomu. Warri samii Rabbiin tokkicha jechuu beekeetu jira. Warri dachiilleen akka isaan Rabbiin tokko jedhanii haqa san dalaganiif. Irraa oliin haqaa ka ati bakkatti galchuun sirra jiru Rabbiin tokko jechuu. Eegasii dhugaa dubbatu, nama jiddutti haqa dalagu, kitaabni haqa jettee amanu, Rabbiin haqa jettee amanu, nabiyyoonni haqa jettee amanu, haqa jiru hunda fuutee waan haqaati jettee amanu, qiyaaman jiraachuu amanu, kaafamiinsi jiraatu haqa jechuu amanu. Hattaa aynannaasiin budalleen haqa jettee, budalleen ni jirti jettee amanu. Warra sodaan maletti haqa walii dhaamu. Irraa olii jihaadaa nuu himi jennaan nabiin maal jedhe? Salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, kalimatu haqqin inda sulxaanin jaa'ir. Irraa oliin jihaadaa jecha haqaa dubbatuu mootii jallataa bira dhaabattee. Mootii jallataa bira dhaabattee, wanni ati jirtu kun sirrii miti. Kararraa gortee jirta. Haqni akkana jettee itti dubbachuudha. Abii Dharr al-Ghifaariyyiin nabiin waan jedheen, qul haqqa walaw kaana murra. Yaa Abaa Dharri, haa haga feete hadhooftu dhuguma dubbadhu jedheen. Haguma feete hadhooftu haquma dubbadhu, haquma dubbadhu, dharan dubbatini jedheen. Haqni ijji teetun haqa qabdi, haqa kennuufi. Jaartin tee haqa qabdi, haqa kennuufi. Ilmi kee haqa qaba, haqa kennuufi. Keessummaan haqa qabdi, haqa kennuufi. Qaamni kee haqa qaba, haqa kennuufi. Kitaabni haqa qaba, haqa kennuufi. Waan silaa jiru hundaa haqa isaa bakkatti galchuu, bineensi haqa qaba, haqa isaa kennuufi. Waa hunda haqa isaa bakkatti deebisuu warra walii dhaamu. Hattaa haqa mukaan ga'utti amma maanguddoon teenya muka muruun dhoowwiti. Itti hin taphatin, haqa isaa irraa hin balleessin. Ati itti fayyadamuu baattu ka biroo ka muka san gartee dawaa irraa godhachuuf jecha takka hajaa biroo itti qabu meeqattu jira ka muka san barbaadu. Haqa isaa ala waan takka hin godhin, haqaan malee waan ajjeesin, haqaan malee waan dubbatin, kararraa waan qabin, warra haqa walii dhaame malee. Watawaasaw bissabri, warra obsa walii dhaame malee. Warra obsa walii dhaame malee. Warra obsa walii dhaame malee. Okay. Asirratti obsa kanarratti waa haasa'uu feena. Waan cimtuu takka haasofna, gurra keessan banaa caqasaa, baarakallahu fiikum. Obsa kana gosa fedheen haa dhufuuti, sabrii jechuu kana akka fedhetti ajaja haa ta'u, oduu haa ta'u, akkuma fedheyyuu haa ta'u, waan obsa tahee Qur'aana keessatti dhufe beeytu haga 114 suuraa Qur'aanatiin wal qixa. Suuraan Qur'aanaa 114. Obsallee fi waan obsa fakkaatu gosa fedhe haa ta'uuti Rabbiin bakka 114 dubbate. Suuraa 45 keessa dubbate. Akkana jechuun qixa Qur'aanatti illee dhiyaachuu baate harka tokko Qur'aanaan caala jechuudha. Suuraan Rabbiin obsa keessa dubbate. Ayata 93 keessa dubbate ammoo itti isinii deebi'a. Obsaa fi waan obsa fakkaatu. Bakka 114tti dubbate yookaan wayita 114 dubbate. Yeroo 114 dubbate, suuraa 45 keessatti obsa dubbate. Albaqraa, Al-Imraan, oof akkasitti suurawwan Rabbiin obsa keessatti dubbate. Aayata 93 keessatti Rabbiin obsa dubbate. Aayata 93 keessatti waan obsaa dubbate. Nabiyyii keenya wayita jalqaba duraa ergu, tokkochummaa isaa waytaa karaa isee nama da'waa godhi jedheen, lammaffaa obsatti amane. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Da'waati amma kaate kana ummanni Qureeshaa kun dursi jaalataame amma sirratti addaan qoodama, diina sitti tahanii, jecha badaa siin jechuu eegalanii, harkaan si fiiganii, arrabaan si fiiganii, olola sirratti oofanii, gandaa si baasanii, waa hedduu si godhanii. Kanaafuu namni waan ati amma dhufteen kanaan dhufe adaa ta'uu malee abadan iman argamne. Wanni ati san keessa baatee dabruu dandeettu obsa. Rabbii keetiif obsi, Rabbii keetiif obsi jedheeni. Yeroo duraa nabiin keenya ulee fudhatee da'waaf gadi bahu, suuraa san da'waa, wayta nabiin da'waaf manaa gadi bahu, suuraa saniin gadi bahe, obsa waysan Rabbiin jala dhaammate. Waan tawxiida tokkoffaa Rabbi tokkoo beekutti aanu, lammaffaan osoo salaata fi wanta akkallee wanni shari'arraa wanta kan dhufin, lammaffaa obsa dhufe. Sadaffaa Islaam namni lama obboleeyya ta'uu dhufe. Nu lamaan amantii waliin seenne miti, nu lamaan obboleeyyan gurmuu walii. Kaayoon xiyyaafte takkaa beeki. Akka obboleessi wal jabeessutti waliin dhalate wal jabeessuu qaba. Kaayoon sadaffaa santa Islaamummaa dhufte. Duuba obsi waan duraati. Ka Rabbiin nabiyyii keenyatti kenne jedhe. Nabiyyii tokko Rabbiin erguudhaaf waa afur yoo inni hin qabaatin hin ergu. Waa afur qabaatu malee hin ergu. Takka irraa maal? Amaanaa jabeessuu danda'u, amaanaa danda'u, amaanaa jabeessuu, waan itti himi jedhanii san isallee haa taatu akkasumatti himuu danda'u. Wayita waa geessi jedhaniin akka itti waa geessu san beekuu, nama gartee waa geessuu danda'u namatti, ka jeenyummaa qabu, ka waan akka sodaanne, ka tooftaa beeku jechuudha, nama san malee hin ergu. Ammallee nama akkaan hayyuu malee hin ergu. Faqina namaa, hayyuu namaa, ka yoo namni waa gaafate irra deemee irra gaafii isaanii takkatti fahamee dafee deebisuuf malee hin ergu. Nama obsa qabu malee, nama jarjaru hin ergu. Obsa qabaataa erga Rabbi. Duuba obsi waa yeroo duraati bifa nabiyyoota Rabbiin kennurraa kan ammallee. Obsa kana, obsi kuni bakka sadiitti qoonna waan obsa jedhamu kana. Obsi tokko darajaa 300 qaba. Obsi tokko darajaa 600 qaba. Obsi tokko immoo darajaa 900 qaba. Ka darajaa 300 qabu suni duniyaa takka sirraa bada, in kasaarta, waa dalaydaa qabeenya kee irratti, yoo feete, yoo osuma feete qabeenyatu dalage, yoo qabeenya kee irratti wanta akkasii mudatte, akkaasii harkaa waa babbadanii jedhan, in aara. Ilma namaati, namni ni aaraa, ni gadda. Kanarratti gartee wanni jiru addunyaati jettee obsuu danda'uun darajaa 300 qabdi. Irraa gadi isii. Nuti biratti ammoo waan guddoo ta'uu goonee ilaallata. Darajaa 300 qabdi. Namni tokko maasiyaa dalagaa, kun farshoo dhugaa, kun zinaa dalagaa, kun gartee ni kijibaa, kun nama ajjeesa, waan adda addaa maasiyaa adda addaa dalaguu dhabdee irraa lubbuu ta'e qabdee hidhuun darajaa 600ffaa qabdi. Salaata kik jettee salaatatti gogoguun, Qur'aana gogoguun, ilmi gogoguun, zikrii gogoguun, sooma jabeessuun, waan silaa waajibaa ka xaa'aa ka Rabbi sirra kaa'e san rakkoon feete dhuftee irraa si darbuu dhabdee, haga feete yaaddee irraa utaaluu dhabdee, yeroo hunda ibaadama san ta ganamaa fi ta galgalaa, ta waajibaa fi ta sunnaa san. Irra ciniinattee jabeessuu danda'uun, jabeeffachuu danda'uun darajaa 900ffaadha. Maaliif taate isiin beekta? Kaayoo tana. Kaayottu tana ta ittiin milkaawan. Fakkeenyaaf yoo haga fedhe musiibaa wahirratti ka obse ta'e, namnuu sirraa haa du'uuti. Qabeenyuu sirraa haa baduuti. Obsuun keessuun jannata kan si naquu miti. Maasiyaa irraa haga feeteef qabuun keessuun kan si gartee si qabuu danda'uu miti. Meeqattu jira namni amaanaa namaa hin nyaanne. Meeqattu jira namni nama hin ajjeefne. Meeqattu jira namni zinaa hin dalayne. Meeqattu jira namni hin kijibne, ka ammoo Islaama hin tahin, ka waan san kullii gartee xabiyaan isaa balaaleffattu hedduu jira. Laakiin ibaadaa takka ta itti ajajamte takkatti gogoogdee, ibaadaa san yeroo bal'ooti fi yeroo rakkoo, yeroo gammachuutii fi yeroo gaddaa, sii galee, yeroo hunda ibaadaa san ati qabaattee itti gogoguun ajaja fudhatuu keetirraayi. Ajajni ati gartee fudhattee itti jettu sun waan si milkeessurraa takka. Tana kaayoon barbaachiftuun irra guddoon. Tana ta yoo ati waan biroo, hamtuu biroo dalaydellee sirraa haquu dandeettu. Isii tana. Yoo haga feete gartee hamturraa if qabde, yoo khayriin biroo ammoo bakka tanaa ka dalaydu hin jiraatin, faayidaan hin jiru. Yoo ammoo khayrii gamanaa ka dalaydu taatee, khayrii gurguddoo qabaattee irratti gartee ka jabaattu taate, yoo gamanaa shilla wanti takka takka ka sirraa taamtu taatellee, tana sirraa haqaa deema. Sirraa haqaa deema. Kanaafuu duuba ta gartee ibaada irratti gad jabaatuun kun, ibaadaa akka qabatte dhiisuu diddee irratti du'uun, darajaa 900ffaa isittu qaba. Asirratti waa isinii hima. Warra jannataa Rabbiin nu haa godhu. Wayta qabrii kaafamanii dirree mahshar dhufan. Dirree mahshar hogguu dhufan, namuu hisaaba fi miizaanaa irra bahee, ka warra harka mirgaa gara jannataa deemee, ka warra harka bitaa gama azaabaa deemee, ka gartee khayri fi sharriin isaa wal qixxoofte gama gartee gaara A'raaf jedhamu san deemee, akkasitti namni hogguu bakka sadihitti bahe, warra jannataa galmee warra jannataa yookaan xalayaa warra jannataa jannataan seenan san, xalayaa warra jannataan seenan san, xalayaa jannataan seenan san warra fudhatee, xalayaa kana gartee dukumeentii kana yookaan maandeeta kana fudhatee gama jannataa deeme kana, hulaa jannataa gubbatti osoo isaan hin seenin dhaabanii waliin gahanii bakka takkatti wali qaban. Hogguu wali qaban, amma maleykan isaan maraa xalayaa isaan jannataan seenan kana ka gartee dirree mahsharii fudhatanii dhufatanii, siraax cehaniini isaan dhufatanii kana maraa, maandeeta kana yookaan xalayaa irraa fuuteeti, eega bakka takkatti harkatti galfatte waa isaan gaafatte. Waan gaafattu amma isin warra jannataati jechuu agarree jirra. Mee jannata kana maaliin ka ambit dhabde, ka ambit dhabde, ka ambit seenuu hanqattee, qilee siraaxi buutee, galmee miizaana irratti kufanii, siraax irra kufanii achitti hafan, isin amma jannata seenuuf dhaabattanii, hulaan jannataa isinii banamuufi, mee maalumaan jannata kana argattanii jedhanii maleeykan gaafatan duuba. Maleeykaa gaafattu kana keessaa ka tokkoffaa Ridwaan jedhama. Ka galbee jannataa harkaa qabu. Warra seenurraa Rabbi nu haa godhu. Duuba waan je'aniin, Rabbi tokko jechuu amannee, irratti gartee jiraannee, namallee itti yaamnee jedhaniin tokkichummaa Rabbii himan. Na'am, argachuu ni dandeettan. Mee kana malee waan biroo nu himaa jedhaniin. Soommana jedhaniiti, beelofnee, namni biraa nyaatee, akkana akkana jedhaniin. Hayyee, kana malee nu hima. Qur'aana qaraanee, kana malee nu hima. Jihaada dhaynee, kana malee nu hima. Salaata salaannee, kana malee nu hima. Duniyaa keenyarraa zakaa kennanee. Ati khayrii hunda oofan. Waan khayrii ta'e hunda itti wal dabranii lakkaawan. Amma osumaa oofan, Rabbiin arraba isaanii maalirra buusa? Sabriin kana arganne jedhanii. Na'am jettiin maleeykan amma. Wallaahi waan isin himtan san maraanu argadhe. Waan himtan san maraanuu ni argattanii. Ammoo wanni isin argattaniin sabrii tanaan argattan. Warri kufe sun warra gartee ibaadarra sabbaruu dadhabe. Warri kufe sun warra maasiyarraa lubbuu isaa hidhee sabbaruu dadhabe. Lubbuu isaa maasiyarraa qabuu dadhabe. Warra musiibaa adda addaa wayitatti geette jala gaddee iffannisee waa gamii hagam of godhee sabruu dadhabe. Isin sabriin argattanii jedhe. Aayata Qur'aana isin qara'a. Waan jedhu Rabbiin inni jazaytuhum al-yawma bimaa sabaruu. An ar'a jannata ar'a bar isaanii galata galche. Ar'a jannata galata isaanii galche bar warra mu'minaa warra islaamaa maaliif bimaa sabaruu. Waan gaafa addunyaa jiran sabbaranii as gahuu danda'aniif jechuudha. Osoo gaafa san sabbaranii silaa ar'a waan hin gahaniya. Ammallee suni waan an se'u aayata sun suuraa mu'minuun qad aflaha al-mu'minuun dhuma. Ammallee suuraa qasas ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn bimaa sabaruu. Warri akkasii sun warra gartee galata isaanii wayta lama argate Rabbi biraa galata waan sabbaranii jiraniif jechuudha. Warri sabbariin takkuma argate, warri sabbare ammoo wayta lama gartee galata argateya. Sunilleen eessa? Suuraa Qasas. Amma suuraa Furqaan. Ulaa'ika yujzawna al-ghurfata bimaa sabaru. Fooqiiwwan dhedheeraa jannataa wallaahi wanni isaan argachuu danda'aniif waan sabbaraniif bari. Ulaa'ika yujzawna al-ghurfata bimaa sabaru. Wanni isaan fooqii jannataa dhedheeraa ka ziqayaatii fi gartee ka meetatii fi ka lu'lu'aa ka jawharaa ka adda addaa ka yaaquutaa ka marjaanaa isaan argataniif waan gaafa addunyaa jiran gartee sabbaranii ibaadaa qabatan sanirra sabbaraniif jecha argatanii bari. Kunis suuraa Furqaan. Amma suuraa Ra'di salaamun alaykum bimaa sabartum. Wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab. Malaayikaan warra jannataa bakka maraan itti sisseentii bar. Gara maraan maskootiin hulaan keessuma yaati malaayikaan khaadimooti. Takka isaan dhiyeessuuf jecha keessa yaate itti seentee waan jettuun salaamun alaykum. Nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu yaa warra jannataa bimaa sabartum. Waan sabbartaniif as gahuu dandeettanii. Osoo gaafa addunyaa jirtan hin sabbarini silaa har'a as gahuu hin dandeettanii jette. Ammas suuraa Zumar na fakkaatti. Innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Bari isaan galata gagalfaman hagana hiikanii. Warri sabbare galata gagalfaman isaanuu hagana iyyuu hin beekan galata guddaa isaanii galchine jedhe. Suuraa insaan isin martuu qaraatan hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkuura. Suuraa san keessatti waan jedhu Rabbiin warra jannataa ni'maa isaaniitiif waan isaanii kenne hime wajazaahum bimaa sabaruu. Rabbiin galata isaanii galchee bar waan isaan sabbaraniif jecha. Waan isaan sabbaraniif jecha jannata isaanii galche. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa hariira. Waan isaan sabbaraniif jecha jazaan sabrii maali jennee barbaannee jazaan sabrii jannata tahuu agarree jannata galchineef hariira jannataa akkana akkanaa akkana akkanaa isaanii galata galchineedha. Duuba wasta'iinuu bis-sabri was-salaa. Yoo rakkoon isin qabatte sabrii fi salaatan gargaarsifadha. Yoo rakkoon isin mudatte wa innahaa lakabiiratun illaa alal khaashi'iin. Nama Rabbi sodaatu malee yoo rakkoon mudatte namni salaata fi sabrii jabeeffatu waa hin jiru yoo waa isin mudatan sabrii fi salaata jabeeffadhaa daaya. Wabashshir as-saabiriin. Warra sabbare naa gammachiisi yaa Muhammad jannataan. Duuba sabriin mataa wahiiti. Mataan islaamummaa maali yoo siin jedhani ka islaamummaan marti jala deemtu sabriidha. Namni kuni nama jechuun morma kanaa oli. Yoo mormi kun murame morma kanaatti muranii mataan irraa darbame. Yoo mormi kun irraa muramee mataan darbame namni kun maali jechuu beekuu hin dandeenye. Nama jechuun sabriidha. Islaama jechuun sabriidha. Mataa kana keessa ijji jirti. Mataa kanarra funnaan jira. Mataa kanarra gurri jira. Mataa kanarra ilkaan jira. Mataa kanarra arrabni jira. Mataa kana keessa sammuun jirti. Fuula kana walii galattu nama jedhama. Yoo mataan jiraate qaamni kun mataa kana jala deema. Yoo sabrii namtichi sabrii qabaate duniyaa fi wanni jireen.